akafune yakamoltan kabajamto ta dawato ta kenya oromia broadcasting network studio kenya momicha magala da matargamura hodu galgal kana kana sinitmu anchernet mabratuti hodu jodorsina wulati buinsa da angada chunna no le oromia fi somalia ti mudate kesati warra badira watan sirati de sufojina no oromia hojete fakenyu ma kan kabakate minister de mota communication federala dr nagani lencho himan dena latin galana mediterranean ite donin edimon namoni soddemi tokko doni sani himame gan kabjamto ta dawato ta kenya odun kenya galgala harra kan jelka bu studio finfine rata dawoni olete debina galato me charinnes nageñi badala dawato ta oben studio finfine rado wan saati kana anat sinitma nabraham biruti walitti buyinsa daangaadaachuun naannolee oromiyaa fi somaaleetti ta'e keessatti warra badiiraa watan seeratti dhiyeessuun hojii mootummaan naannoo oromiyaa hojjeta fakkeenyummaa kan qabu akka ta'e ministeerri dhimmoota koominikeeshinii dooktar Nagarii Leencoo himan. Karaa mootummaa naannoo somaalee tumsi shakkamtoota seeratti dhiyeessuuf hojjetame hin jiru jedhan ministerichi. Warra badii dalage callisanii ilaaluun badiif tumsuu waan ta'eef hooggansa dabalatee qaamni kamuu itti gaafatamaa jedhaniiru dabalan isaa akka isaanitti dhiyaata. Walitti buhinsa daangaadaachuun fulbaanaa as bifa addaan naannolee oromiyaa fi somaalee gidduutti mul'ateef fala barbaacha fulbaanaa kaasee koreen sadarka federaalatti waajiraalee ministeeraa ijaa koomishinii ittisa balaa federaalaa fi ejensii nageenyaa fi odeeffannoo federaalaan hundaa'u ministirri dhimmoota koominikeeshinii mootummaa dooktar Nagarii Leencoo himaniiru. Koreen kun dhimmoota jajjaboo rakkoo kanaan wal qabatan irratti mari'ate kallattii kaa'us dubbataniiru. Nageenya ilaalchisee baha oromiyaatti haalli fooyya'aan akka jiru naannawa Booranaa Gujii fi Baaleetti immoo walitti bu'iinsa guyyaa tokko dura dhalateen namoonni 20 du'uu fi hedduun akka buqqa'an himan. Poolisiin federaalaa fi raayyaan ittisa biyyaa ergama nagaa kennameef akka ba'an koreen kallattii kaa'u dubbataniiru. Naannoo Booranaa, Mooyaalee, Gujii fi Baalee fi godinaalee mootummaa naannoo Somaalee keessa waldaangeessan Oromiyaa wajjin waldaangeessan gara kanaan waldaangeessan keessatti madheen gaddaatti namoota 20 ol kan ta'an lubbuun akka darbee fi namoonni hedduun akka madaa'an gammadachuutiin gabaasi jiru in argisiisa. Poolisiin federaalaa fi humni ittisaa raayyaa ittisa biyyaa ergama isaanii bahu akka qabanii fi keessumaa lafa waldaangeessan sanatti hidhattoonni gama lammaaniin iyyuu akka hin dhiyaanne akkuma ta'etti akka qajeelfamni kaa'ametti hidhattoonni gidduu seeranii uummata irratti rakkoo akka hin geenyee fi eegumsi barbaachisaa akka ta'e akka kennamuu fi itti dabalees immoo ilaalcha isaan irratti illee hojjechuun akka jiru hidhattoonni kun lammii kamiyyuu haa ta'u ajjeefamuu akka hin qabne. Lammiilee buqqaanii mooraa garaagaraa keessa qubataniif deeggarsi nyaataa gahaa ta'uu baatus karaa koomishinii ittisa balaa federaalaa qaqqabaa akka jiru kunis akka itti fufu dubbataniiru. Mooraawwan qubannaa keessa fayyaa wajjiin walqabate ammallee rakkoon jiraachuu naannoo daangaattis barattoonni barnoota irraa akka hin jirre hawwan daanii fi ulfataan tajaajila fayyaaf rakkachaa akka jiran koreen ilaalee fala akka argatu kallattii eeruu dubbataniiru. Naannoo daangaa lafa sodaan jiru kan jiraatanii uummanni keenya sodaa guddaa keessa akka jiranii fi keessumaa barattoonni barumsa barachaa akka hin jirre itti dabalee gama tajaajila fayyaatiin illee rakkoo guddaan akka jiru keessumaa immoo harmooliin rakkoon akka isaan mudataa jiru keessumaa da'umsa irratti gara dhaabbilee fayyaatti ambulaansiin baadiyyaa keessaa gara dhaabbilee fayyaatti geggeessuu irratti sodaa nageenyaa irraan kan ka'e rakkoon akka isaa mudachaa jiru isa kana koreen kunis gadi fageenyaa hin xiinxalle. Olaantummaa seeraa kabachiisuuf humni nageenyaa Oromiyaa poolisii federaalaa waliin tumsuun warra shakkaman 98 to'atus tumsi karaa mootummaa naannoo Somaalee godhame namoota 5 poolisii federaalaatiin to'atamaniin ala homaa hin dalagne jedhan. Kara naannoo Oromiyaatiinis immoo tarkaanfiin fudhatame. Jajjabeessaa waan tureef tarkaanfiin barbaachisu akka fudhatameedha poolisiin federaalaas kan gabaase. Karaa mootummaa naannoo Somaalees immoo bifuma wal fakkaatuun rakkoo kan uumanii amma moonaatti illee warri adda baafamanis ta'ee warri to'annaa jala oolanii tarkaanfii federaal poolisiitiin godhameedha malee karaa
ፖሊሲ ናኖ ሶማሌ ኦኪስ ቃመነገኛ ሞቱማ ናኖ ሶማሌ ቲኒ ነምኒ ተኮሌ ተዋና ጀላ አከኖሌ ተገባሲ ፌደራል ፖሊሲን የሴ ካናርግሲሱ የሮ የኪው ላናን ደለገማ ጅሩቲ ጨሊሰኒ ላሉን የካፍቱም ሱዳ ከንጀራን ዶክተር ነገሪን አርማን ቦደ አንጋዋን ከሚሌ ታናን ኦላንቱማ ሴራ ከበቺሱ አቡዳፍ ኢትጋፈተማ ጀዳኒሩ ረኩን ኩን ፎርማት አከርከቱፍ ሳጥለኒ ነሞት ሸከመን ገረስ ሂራት የሱ አቡኒ ረኮ ከና ወጅን ወሊገሉ ሳኒ ከነርግሲሱ አከተስ ኢላለ ሜጅራ ከናፍ ካም አማምቦዳ ቃምኒ ኢምሳ ኢላለቱ አንጋውን የቹ ለሰደርካ ከመረዩ ከንጅረኒ ሸከምቶታ ገረሴራት ፍዱቲ ዋንሳን ራእይ ገሙ ትጋቱማ ሳን ራእይ ገሙ በወከ ቀበን ተውባን ነንገሩ ኢሳንሲ ኢትጋቱማ አቆርዶፍ ሲሱፊ ሰረጀላ በወከ እንደንደኝ የቹ ለከለቲ ዳን ካንካአመ ኮሪ አራራ ሰዳሰ ኩደን ካሮር ፈሜቱሬ አተው መሌ ኦላንቱማን ሴራ ድርሱ አከቀቡፊ ወቱማናኖ ኦሮሚያ ኡምና አዳናኖ ሶማሌቱ ኡመተ ወራና ጅራ ኮሚጅር ዋን ካሴፍ ጋፊ ከነጥን ጠሉፍ ኮሪ አራራ አከይሮ ብራቲ ደርቡተ ኤረጅዳን ዶክተር ነገሪን ኦላንቱማን ሴራ ከይሱማ ከበቺ ፈሞከቀቡ ኮሚ ቡቃቶኒ ካሳጅረን ኮሚኑ ማን እየሳጅረን ከራሞቱማ ኦሮሚያዳ ሞትማና ነው ሞትማ ፌደራላቲስ ኮሚን ያቴ ኦኪስሞ ሂማኒት ያቴ ማሊዳ ኩምኒ አዳ ናኑ ሶማሊኪስ ካናንድራ ደገርሲ አዳ ጎዳሜፊ ለኢንጂን አደና አዳ ጎዳሜፊ ሄደኑ አዳ ጎዳሜፊ አካ ራያት ስብያቲን ደገረሜ ሀተ ኡመሌ ደገርሲ ሮሰነ ጎዳሜፍ ኩኒ አመሞ ገራ ኡመታት ገራ ለሚ ኦፊት ዴቡላኒ የሮ ገራ ገራቲ ሚዳ ጊሳጅራዋንቴፍ እንኩንስ ኢላለሙ ቀባ እየተኮን ኢላለሙን በርባሳለ ጀዴ ኮሚ ከና ደደብለ ዴሴራዋንቴፍ ኮሬን ኩኒ ካሌሰስ ከና ኢላሌ ኮሚ ኦርሚያን የሰኩኒ አገፈተሙ ቀባ ስሪቲ ጋፊ ኡመኒ ካሱኩን ስሪቲ አገፈተመ ዴቢን አተተማከከኑ ቀጀርፈማ ካይጅራጅቹዳ ኢትፈየደም ሚዲያ አላልቺሴ ኮሬን ሚዲያን ያደው መተናን ኖሌ ለማኒ ወልትፊዱ አከገባሱ ከለቲ ካይጀዳን ወረቃ ረጋ አባ ቀበኝማ ለፋ አርገቹን ከኛ ሶዳ ቡቀው ጀላ ኑባሱስ ለፋ ቀብኑ እንደረት አርገታ እንጅሩ ጀረን ቆናምብልቶኒ መጋላ ገላን ለፍቲሳኒ መጋላ ጀለቲ አመተሜ ለፍቲ ቆናምብልቶታ ዳንጋ መጋላ ከሰኦ ለከሙ ቀበኝማንሳ ከኑ መቆናምቡላ አከተ ኤጀንሲ ምሶማፊ ማኔጅመንት ይለፋ መጋሎታ ኦሮሚያ በክሴራ ታደለ ዶሳ ገባሰ ደብለታ ሲሚት መጋላ ገላኒት ቆናምቡልቶን ኒፊ ነሞኒ አባቀብዩማን ለፋ ከመርከናው ጋባተን ኩማፍሪ ፊድ ኢበሰዲ ፊ ሰገሊ ከነን ከሳሲ ነሞኒ ኩማለማታን ለለቶተና ንቻፊ አላን ለፈርገተን ተው ረጋን ኤጀንሲ ምሶማፊ ማኔጅመንት ይለፋ መጋለቲ ራርገሚ ከሙልሶ መጋለቲን ኤኛ ሁንዳው ሽራን ከንከይ ከነን ሲረናል ለፈርገተን ጥየፈናን ቁልቁሌሳ ለለቶተና ንቻ ኢበጃፊ ሰደተሚ ለማፋንገዮናቲ ወረቃ ረጋ አባቀብዩማ ለፋ ከነሞፊን ሂመሜራ ይሮ አማሲ ቆናምቡልቶተ ኢበቶኮፊ ጃተሚ ሰገሊፍ ከነፍ ቆጲን ጥምረቡ ከንቲባ መጋለቲ ኦበዱኛ ቡዙኔ ማኔሮ ከነና ፈኒሲ ክራፍራንቶ ተቁልቁሌ ሱን ከራይት ጽፋ ሆጂን ኤገለመ ጭሜት ጽፋ ጀረኒ ቁናምብልቶኒ ከነፈኒስ ረጋ አባቀበዩማ ፍዳቶ እቹዳ ከና ቁናምብልቶኒ ከኛ ምርግ ሳኒ ተከሳን ፈየደመን አባቀበኛ ከሳንታን አባዲ ነግደ ከታን አባቢያ ከሳንታን ጎቾ ከሰቲ አሩምስ ከኛ በሪ ከስመቶ ሆጂን ረጥ ይፈተም ወጀተም ከሳ ሰይጆለ ቁናምብልቶኒ መጋለቲ ወረቃ ረጋ አርገተኒሲ ያዶ ቡቀው ጀላ በራረምኒራ ሚሶመቲ ገሎፊሲ ካራኑ በና ጀቹን ኢትገመዱ ሂመኔሮ ዱራኒ ባየ ሶዳከ ጅራዩ ለፍት ረኒ ሲነራ ፈጠተብት ኡማጀዳኒ ቀን ረኒ ሲነራ ፈጠተመይዳኒዩ ሱሉንዲ መሐመድ ቢኑ ከነመ ወረቃ ረካት ረን ቀብየ ሱነ ከክየተ ወረቃ ረጋ ኑ ከነመ ይራ ታሬ ሜትር ድበሻን ከንታው ዳፍ ረጋ ኩን ከና ከነመ እዶ ማኔጀሪኛ ቲፍ ጀለሜቶ ጆሌ ሞዩ ኡምሪኒ ሳኒ ኦጋ ኩዳ ሰደ ተኤ ሞዩ ማቶ አርባኒን ከነማፍ ጀዳን አርታ ከና ኬኝ ጀኒ ዋፍሎን ይለፍት ኩን ይቻል ማይዳብ ደፍተራ ህጋዊ ርገነ ይራ ህጋዊ ሰኑ አርገኑሞ ነም ዝራ ረከተ ሱሬ ከረባንኪ ደቀል ከይፈተ ዋተኩን ትድጅሩ እንደንዳ ይቻል ካናፍኩኒ ካን ይትገመኑ ይቻል ገሩ ለፈቀምን ሁንደረቲ አርገታ ሂንጅሩ ጀቹን ፎርማተ ጋፈተኒ ወቴ ቡላንዱራኒ አንሽካሪ ፈርካ ጋፈ ይሮማ ከናጎሩ ከሮራ ሞቱማትን ሞቱማን ገድቡሴ 500 ካሬ ኡመኒ ከኛሙ 500 ካሬ ማይዳፊ ሙተንቀታ እዩለተኝ ሲሙ ከና ከንከናም 200 ካሬ 300 ካሬ ከና ቱሬ ከና ይቻል
yeroo kana immoo isaanis 140 deebi. Hojiin gama kanaan magaalaa Galaanitti eegalame kaan irra fooyyee akka qabu ejensii misoomaa fi manaajimentii lafaa magaalotaa Oromiyaa kan beekse. Magaalota 666 Oromiyaan qabdu keessaa hanga ammaatti 44 qofti gama kanaan sochii eegaluu hoogganaan ejensichaa Obbo Mitikuu Dheeressaa himaniiru. Qabiyyeen qonnaan bulaa martuu kansaa ta'us mirkaneessaniiru. Magaalaa keessatti qonnaan bulaan tokko lafa hektaara 4 qabaatu, 3 qabaatu, 10 qabaatu magaalaa keessa taanaan namni irraa fudhatu hin jiru. Kun dogoggora. Kani nu goonumaan ni qabiyyee mana isaatii fi mana isaa achi jiruuf irra jiruuf raagaan laatamaaf. Kan isaanii 350 achumatti mirkanaa'e fi sarraa fi qonnaan bulu maqaa qonnaatiin qabamee fi ta'a. Lafa qonnaa ta'e ta'a. Isaanitti kennama. Waan tokko garuu irratti hin gaggeeffamu. Qonnaa isaanii malee. Yoo misoomaaf barbaadame qofa beenyaa gahaan kennamee fi hojii irra oolas jiran. Lafi kun yoo harkaa fudhatama yoo immoo gara misoomaatti gala yoo jenne yoo tarii magaalaan sun misoomaaf lafa sana barbaade kaartaan maqaa keetiin jira waan ta'eef fakkeenyaaf kaffaltii beenyaa barbaachisu gahaa ta'e kaffalameetu harkaa fudhatama jechuudha. Kanaaf qonnaan bulaan keenya see kana hubatee namatti dabarsee kennuu dhiisee. Haala gaariidhaan lafa isaa sana qabatee of irka tursee har'i bormichi. Maatiin qonnaan bulaas bu'uurama seeraan keessummaa jedhaniiru bamti kun. Ijoolleen isaa kun yoo cirra sila mana qabaatan bakka bu'iinsatu sirriitti kennamaafi. Yoo sila mana hin qaban ta'e 18 hin guunne taanaan mana irratti ijaaramee hin jiru taanaan amma ijoollee sanaafi. Akka sadarkaa magaalaa sanattitu shanashanamee laatamaaf jechuudha manni jireenyaa. Rakkoo kaartaa lafaa fakkeessanii qopheessuun tures teekinooloojiin deeggaramuun furamaa jiraachuu dubbataniiru. Hayyee daawwattoota OBN Studio Finfinneerraa oduuwwan sa'aatii kanaaf qabannee goolabnee jirraa oduuwwan afaan Studio Adaamaarraa isin bira ga'uu itti fufuu gama keenyaan waan nu daawwattaniif galatoomaa isin jenna jarina itti fufuu dandeessa. Istuudiyoo Finfinneerraa Abiraamiin galateeffachaa oduuwwan keenyaa hafan Istuudiyoo Adaamaarraan isinitti hima. Humni addaa Somaalee irra deddeebiin waraana nurratti banaa waan jiruuf miidhamaa jira jechuun jiraattonni godina Booranaa aanaalee garaagaraa komatan. Guyyoo Jiloo gabaasa dabalataa qaba. Waraanni babal'ifannaa daangaatiif aanaalee godin Booranaa shan irratti jii sadiin dur jalqabame kunoo hagar dhaallee hin dhaaban. Waraana keessatti dhiibbaa humna addaa mootummaa naannoo Somaalee tanaan lubbuu nama hedduutti bade namni muummee hin qabneet qa'ee sarraa buqqa'ee miidhamtuun guyyumaan hammaachuutu jira. Horsiise bultoota aanaalee san shananii waan jedhani waraanni kun guyyumaan hammaachuutu waan jiruuf namni qotatee bulu daldalaallee ta'e nu horsiifataan banaaf bobbala dadhabne kunoo rakkoof saaxilamne dinagdeellee miidhamuutu jirraa jedhani. Abba Abdullaa Hotoorallee jiraata aanaa reerooti. Waraanni kun eegi jalqabee uummati hadurii qotatu hin jiru. Haboo tiffatu hin jiru kan naggaatu hin jiru uummati akkanumatti kan adda durii jirri irra baqatee gargaarsa karaa mootummaaleen gargaarsa adda addaallee argachuu hin jiru. Ammallee waraanni kun akkuma dura kan itti fufuu jira. Guyyaa dheengaddaallee waraanni kun kan qara ji'uun sadiif nu maddee deebi'aa turu guyyaa dheengaddaallee bifa haaraatiin makalaakayaan fi humnitii liyyuu poolisii naannoo Somaalee uummata hin iddumisaan jiranitti kallattii sadiin dhuftee dhukaas uummata hin rabbante. Dhaabbatuu kodiidoo jiraata aanaa waaqilleeti. Waraanni deddeebi'aan kun yaaddoo guddoo nuti ta'uu jiraa jedha. Akka malee nu yaaddessee jira waraani. Waraani yeroo tokkollee namni irraan dhaabbatu guddootti yaaddoomu. Akka malee hin tiffan hin qotan namni guyyaa guyyaan du'u guyyaa guyyaan madaa rakkoo ammaa ta'ee jira. Akka mootummaa waraani mootummaa kan makkalaakiyaa kan naannoo nagaa eegedhanii tarkaanfii nurraa fudhachuu jiru malee warreen nagaa nurraa eegin jirtu. Kanaafuyyuu rakkoon keenya jiru warsuun. Yoo silaa warri jidduu ta'e naqaayyuu garri nagaa waliin dhimmi nuyyuu fudhadhuu dandeenya. Waraan daangaa kanaan ammumallee namidduutti du'i haammadaa'ee rakkoo guddootti nurga'uutti jiraa jedhani horsiifate bultooti dhiyootan guyyaa lamaan dura miidhamanii hospitaalii yaaballootti yaalamuutti jiran. Abdullaa Chalakeelleen jiraata aanaa reerooti warra waraan kan keessatti miidhamanii wallaanamuu jiran keessa tokko. Liyyuu poolisii lafteen irratti warreen keessatti dhufanii dhiibbaan ta'an nurra geegessanii nurra nu hadan. Daangum keenya eegachuu jira kanuuf daangaa keessa eegachuu jiru liyyuu Soomaaliin dhuftee artii daangum keenya keessa taatee nu balleessiti. Bulchooti aanaalee tanneen waan jedhani maatii humna hedduutti buqqa'ee waraanni guyyumaan hammaachuutti jira. Namni tasgabbiin gara jireenya isaa kan duraatti deebi'uun rakkoo ta'uutti jirti. Deeggarsuun taasisu jirra ammoo humni teennaa olii jedhani. Abba Galgaloo Baggajjoo bulcha aanaa Mooyyaleeti. Uummata kun amma erga buqqa'ee rakkoo hammaata keessa galeetiin rakkoo keessa jira tokkoffaa. Iddoo isaaniitii waan buqqa'anii fi nyaati isaanii kan mana qabanis ta'ee abbaan duraan daldalatus hojii durii gaggeessaa turanii gaggeeffataa jireenya isaanii ittiin gaggeessan hojjechaa waan hin jirreef beelaas
nyaataa fillee rakkoo beelaatiin saaxilamaa jirani. Abdiin bilisooleen bulcha aanaa Waaqilleeti. Gaaddisiisa jala hin jiru iddoo bultii hin qabu alamaata gubbaa jira jechuudha. Kanum ilaalee ammoo qaamii dhimmii ilaalu sadarkaa guddinaatti sadarkaa naannoo sadarkaa federaalaatti xiyyeeffannatti kennanii yeroo yoo hin dhaqqabin waan nyaatan hin qabanii maatiin gaaddisi hin qabdu rakkoo kanaanii baay'ee miidhamaa jiran jechuudha. Abdi Moluu Diimaa hojii gaggeessa hospitaalii Abaloooti. Waraan daangaa kanaanii lakkoofsi miidhamtoota guyyumaan dabaluutti waan jiruufi tajaajilli idilee hasilaan dhufeenyu irratti dhiibbaa nurratti fiduu jiraa jedhan. Haga baagmee tokko bara 2009 irraa eegalee guyyaa irratti namni madaa'ee dhufu biratti yaala argachaa jira. Namni yaalame dhufu kun baay'eedha. Kayyoo tajaajila kennu immoo hospitaalii tokko waan dhaabbateef qaba. Tajaajila maraa kennu qaba. Tajaajila kanarraa dhiibbaa nurra dhaqqabsaa jira jechuudha. Loli humna addaa poolisii naannoo Soomaalee Itoophiyaa hawaasa godin Booranaa Aannan Shan irratti bananiin kunoo hagammaa hin dhaabanne lubbuu nama hedduutti dabree hawaasii fuula isaatii labu qa'ee miidhaa guddootti dhaqqabuutti jiraa jedha. Itti gaafatamaa waajjira bulchiinsaaf nageenya godin Boorana Aabba Abduu Konsoo. Kun tooftaa amma uummata kan dadhabsuuf itti deemamaa jiru waan taateef. Hawaasi keenyas callisee laaluu irraati yeroo ammaa tana miira hammaataa kee gagala waan taateef kallattii kamiinuyyuu waraanni kun akka dhaabbatu mootummaan federaalaas ta'ee naannoo Soomaaleetiif caanaa godhamee ta'uun dhaabban taate uummati keenyas ofirra ittisuuf miira hammaataa kee gala waan jiruuf haala nageenya godina keenyaa kan fakkaatu waan jiru kan kaasuu barbaadu. Beekumsa addaa barbaachisaa meeshaa eenyutu tursiise eenyutu tursiise jennee haa gaafatamu eenyutu amma hojjete. Carraan kun akka nu jalaan banneef. Poolisiin tokko amma kan hojjetu waa lamaaf. Ajandaa jarri uumaniin akka deemu gochuudhaaf ture. Kan dura dhabamsiisuu fedhu galgalaa ganama kanarratti hojjetu koman inamii qaba. Yakka hojjetamerraa adda baaftee kan laaltu miti. Warri kana godhe. Kan biraas hin godhan jechuu hin dandeessu. Oduuf qophii xiyyee miila naatiin nu eeggadha. Oduun OBN irraa kallattiin isin bira gahaa jiru ammas akkatti fufetti jira. Amma odeeffannoo maddeen alaarraa arganitti ceena. Dooniin godaantota fe'uun Liibiyaa irraa gara Awurooppaatti imalaa ture gara Meediteraaniyaanitti dhidhimuun namoonni 30 yoo du'an hedduun isaanii miidhamuun himame. Gabaasa BBC Olummaa Abbaayina akka ta'anitti qindeessiseera. Doononni imalaa turan lama yoo ta'an tokko guutumaa guutuutti kan dhidhime yoo ta'u inni hafe immoo rakkoo tokko malee baraarameera jedhame. Namoota du'an kanneen keessaa muraasni isaanii daa'imman ta'utu himame. Namoota 60 lubbuun baraartota galaanarraatiin kan baraaraman yoo ta'u 140 immoo doonii lammaffaa irraa miidhaa tokko malee bahaniiru. Godaantonni kunniin Liibiyaa gadhiisanii gara Awurooppaa imala kan taasisaniif haalli qilleensa baramaa galaanicha irraa tasgabbaadha jedhanii waan amananiif. Lubbu baraartonni Itaalii gama isaaniin lubbuu namoota 1,100 kan baraaran yoo ta'u kan hafan immoo lubbuu baraartota galaana irraa Liibiyaatiin baraaramaniiru. Dooniin kun kan dhidhime qarqara galaanichaatti yoo ta'u kunis magaalaa guddoo biyyattii Tiripoolii irraa kiiloomeetira 60 qofa fagaata. Lubbuu baraartota galaana irraa Liibiyaa keessa tokko kan ta'e Koloneel Abbuu Ajaalaa Abdal Baarii akka jedhanitti dooniin kun kan dhidhime osoo lubbuu baraartonni achi hin qaqqabiniidha jedhan. Dhaabbanni baqattoota idila addunyaa IOM akka ibsatti bara 2017 gidduutti yoo xiqqaate namoota 33 galaana Meediteraaniyaanii qaxxaamuruuf lubbuu isaanii dhabe. Egaan daawwattootaa OBN irraa oduu isaa kanaaf qabanii xumurree jira. Qophiileen keenya birootiif waan daawwattaniif galatoomaadha.